xiqqoo yaani jarjarallee ta'uu danda'a. Anillee mungkin badii qabaachuu danda'a. Waan san ta'eefu yaani waan jiruuf waan dhiisuun beeku. Namas nama naman jaalanne takka masalan eenyu yoo ta'e jala kukkufuun hin barbaachisu. Garuu jaalachuu kanuma jiru sanii dirqamaan nama jaalachuu yookaan dirqamaan nama jaalachiisu waan hin jirredha. Okay, galatoomii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa jirra jirtu bakka isin jirtan nageenya haa jiraatu. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa nam tokko dhabee namni lafa taa'ee yookaan lafatti hin hafu kanaaf ammoo shariikata hayaata ofii barbaadata jechuudha walumaa galaan. Kanaaf sun ammoo bismillaahi rahmaani rahiimii eenyuu fi osoo isiniin hin jedhin jechuudha isinii fiduu deema. Garuu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa kennaa xiqqoo takka illee asumaan qabadhee fi dhufe jechuudha. Kennaan sun ammoo maalii yoo jettanii walumaa galaan ka booda irra ilaallu ta'a. Duraan dursee ammoo osoo ebaluu isinitti hin himinii ol seensisee walumaan laalla jechuudha. Kanaaf akka qophii keenya xumuraan wajjin turaan affeerraa kooti asumaan mabruuk jedhaa. Mabruukii malee waan biraan barbaadu walumaa galaani. Kanaaf qophii keenya xumuraan wajjin. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkuma jenne deebinee jirra jechuudha. Keessummaan ana dhaaba ammoo harkaa isinii qabu akkuma argitan faayoodha. Faayoon ammoo waan waameef illee hin beektu jechuudha. Asumaan kaamilaa jala isii mana kaamilaa jirti jechuudha jala kana. Achi ol baase walumaa galaani faayoo duraan dursee salaama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya awwaan dhufeef illee hin beeku garuu dhufee jira. Nagaa qabdanii jirtanii? See akkuma kanaan durallee baay'ee takka waa waliin haasofnee turree natti aartee ol kaatee teessuma na dhiiftee baate. Kanaaf ammoo namni baay'een tokko faayoo miitee dhiifama gaafadhu naan jedhanii dhiifama si gaafachuu dhufe takka jedhe. Kanarra maal jettate? Shuuf namni badii isaa beekee dhiifama nama gaafachuun waan bareedaadha. Amma dhiifama akkasuma akkanuma kanuma ibsitaa gara gatti bitana ibsitaa? Jechuun waan jee ibsuun qabu reeyaan. Aywa. Ati kan na aarsee tamaam. Akka nama takkaatti ani mungkin yaani dubara xiqqoo yaani jarjarallee ta'uu danda'a. Anillee mungkin badii qabaachuu danda'a. Waan san ta'eefu yaani waan jiruuf waan dhiisuun beeku. Dhiifama si gaafadha wala dhiifama na gaafatta addan beeku sana. Okay, waan biraallee waan tokko tokko waan sila gaafii na gaafattee hagammaa osoo hin deebisin ture jira. San immoo waan sanuu akkam goota achuma jirta moo bakka sanii yaada kee jijjiirte? Amma tan mana gaafachuu na yaamte? Jechuun kiyya si gaafataadha bar deebii naa deebise waan waan biraatiif si waamee tanaaf si waamee dura waan sirraa baruu fedhuufi. Walumaa keessa. Yaani jijjiiruuf jijjiirtes. Tamam. Ni addaan na baasuu dandeetta maaltu si jijjiire yaadni kan maaliif jijjiirte? Shuuf namas nama naman jaalanne takka masalan eenyu yoo ta'e jala kukkufuun hin barbaachisu. Garuu jaalachuu kanuma jiru sanii dirqamaan nama jaalachuu yookaan dirqamaan nama jaalachiisu waan hin jirredha. Okay, galatoomii maraafuu. Tamam galatoomeeti. Tanuma sirraa baruu fi ammoo dhiifamallee asumaan si gaafadhee si waame garuu akkuma jedhetti kennaa xiqqoo takkallee sii qabadhee dhufee hin dhiqaatti akka si aarseef akka si wanni godhee irraa walumaa galaanii akkanarraa galatoomfatullee ammoo ni barbaada ammas. Okay, galatoomii. Maali? Kunoo daawwattoota. Banee agarsiisu? Adii. Banuu hin danda'an? Bani. Yaani kannaan tun ta dhiifamaati. Oh. Dahaba? Akkana mustee habiibi. Dahaba dahaba aywa dahaba. Si godha? Nu godhattee beektu reedaata. Taaroo Anuu maan godhadhaa dheessi galatoomi. Akkanatti sin dhalamaa taphatu. Aywa. Wallahi maqaan yala. Almuhim dahaba aywa dahaba. Dahaba. Okay, kannaan dhiifamaa hedduu takka bareeddi galatoomi. Ulfaadhu sin ja'a. Maqaa daawwattootaatiin illee hedduu si galateeffadha. Jechuun kaatanan dura si jaaladhaa jettee waa hedduu natti haasoftee turte beektaa? Mee irra deebitee naa ibsuu dandeettaa? Maal irra wanti si ibsu kun? Suuf wanti dabre dabre hin Laa jechuun kiyya. Wanni dabre dabre beekeera bar wanni dabre tokko hin jiru yeroo illee yoo dabre deemanii dhaqqabuu danda'anii beektaa? Irra deebiis gaafachuu barbaade akkamiin ibsuu dandeetta? Maali wanti si ibsu kun? Jaalala san akkamiin ibsuu dandeetta? Jaalala san? Jaalala jettee turtee waan tokko tokko waan sirraa barruu fedhu jira. Wallahi amma booda waan jeesiif ibsuun qabu. Gizee ibsadhee yaani tattaaffii meeqaan akkasiif jajjabeessee dhufe amma jabeenya sanuu hin qabu. Yaani onnummaan dura qabu sanuu khalaas hin jirtu amma. Laa godhu wayii jedhee. Onni san deebisme ani dhaga'u jechuudha fakkeenya bismillah. Si argaa illee hin jiru si dhagaa illee hin jiru. Dhageessullee dhagoo baattullee wanti jira sanuma. Yaani Yaani taraa meeqa waan ta'eef godhuun fadhaan. amma barnoota sirraa barbaade. Namni jechuun maal jechuun asirraa barbaade jechuun. Namni natti sirraa akka ati jettu barbaade. Yeroo san fakkeenya anillee yookaan osoo itti yaadin itti yaadne fa'aa siin jedhee bakka hin qabu fa'aa siin jedheemi. Amma yookaan bakka illee qabaachuun mala yeroo illee qabaachuun mala kanaaf ammoo. Mala moo qabda? Yaani dura jecha kee baruu barbaada dhaga'uu barbaada sirraa. Mala fi qabdaa kun adda baasi dura. Tamam qaba qaba. Qabda. Naam. Taayib akkamiin yaadee jijjiiruu dandeesse akkamiin gisee qabaachuu dandeesse jechuun nu hundinuu nuuf daanaaf daawwattoonni illee akka beenutti yeroo ittiin qabu. Jijjiiree subhaanallah rabbi waan fedhe jijjiira. Ofiin jijjiiramuun beekta. Kanaafuu jijjiire. Jijjiirtee? Taayib saniifuu akkam ree? Saniifuu irra deebi'i naaf ibsii jedhe. Maal jechuu? Yaani? Yaani irra deebi'i naaf ibsi jechuun naa galchii kaasii maal si ibsa? Yaani akkamiin namaa himanni bismillah. Maal si ibsa yaani maali wanti namaa ibsan kun? Eessarraa eegalan kaa? Yaani jaalalaa qabdu san irra deebi'i naaf ibsii siin jedhe. Shuufa daawwattootaaf kabajamtoota keenya narra ilaalinaadha. Narra illee ilaalinaadha dhugaamuudhaafi. Mustafaan ammallee hidiyyaa tanallee naaf dee haa galatoomu. Garuu na xiqqeessuu barbaadeeti moo akkaan yaadu yoo yaadu jiraattan jechuudha. Yaanni isaa naa galaan jiru. Naa galee naa galeeraan ammoo galatoome ayyee tanaaf so'ame namas eegaa deem. Okey kabajamtoota hordoftoota kiyya deebinee jirra. Waan tokko tokko sila waan itti himuudhaaf dura yaadee itti himne jechuudha. Maaliif anillee yookaan jarjarinna waan kanarratti ka jedhu jechuudha. Garuu ammoo hin jarjarre akka hin jarjarin ammoo osoo bira hin gahin itti yaadee waan kana miicee micciirree isii waamuu danda'a jechuudha. Kennaa xiqqoo tana waamu kennuufi osoo hin ta'ini. Dhugumaan ammoo cabaan lama walitti fayyaadha jedhamammaa inni tokko. Isiilleen yoo akkana laalu mawqifuma akka kiyyaa kanarra tartee kanaaf ammoo an ammoo yoo isii tana fuudhayyuu yoo isii tana jaaladhe yoo isii fursaa isii kenneefu maal tunarraa bu'aa ka jedhu jechuudha. Akkuma jenne maan fuudhinni yaa haajii jennaan tunu tuffattii taannatu tuffataa osoo jennu as geennee jedhee hayyichi. Walumaa galaan tiyyallee sanuma jirti jechuudha. Walumaa galaan garii osoo tuffannu gariin osoo nu tuffattu yookaan yeroo ofirraa fixu jirra malee jechuudha. Osoo dhala 2 3 4 fuudhuutti dandeettii tokko qabanii takkatti iyyuu dhabuun ammoo waan eebiidha waan xiqqoo namatti hin tolle jechuudha. Walumaa galaanii namoonni gariin ammoo sabboontuu butii deemii ni jedha jechuudha. An silaa dhugaa feenaan sabboontuu illee osoo butee waan hedduu tokkotu isiillee butuu na dhoorgaa jechuudha. Walumaa galaanii garuu ammoo sabboontuu malee dhalaan guutteerti wannummaan sabboontuu takkatti yeroo meeqa waan silaa namni ta'uu qabu ta'eera waan silaa namni eeggatutti eeggadhe akka namni kadhatutti kadhadhe garuu erga ammoo mucayyoolleen ammoo dabuuruma taatee warra kiyya malee maal malee homaa waan akkasii jettee ani ammoo butee maaluma butaayi isaa hagas gaheetu walumaa galaan ruuhii tanallee isaaf dhaban jechuudha. Waan biraatii miti osoo ammoo nama garii taatee kan ruuhii tanallee dhabaniif jechuu kan bakka waan tokko tokko dhabaniif miti bakka kennaniif garuu ammoo sabboontuun nama akkasiitii miti walumaa galaa jechuudha. Kanaaf ammoo har'a ammoo galmee sana akkuma cufetti galmee biraa eegaluudhaaf dhufe garuu ammoo walumaa galaan isinitti illee dheeressee faayoo fuudhuu deema jechuudha walumaa galaanii. Faayoo fuudhuu deema kanaaf ammoo mabruuk mabruuk akka jettan qofa barbaada jechuudha. Yeroo 2 moo 3 na deebitee jirti walumaa galaanii. Kanas ammoo ofii of godhee hireen dadhabdee osoo hin ta'in jechuudha natu of godhe. Akkuma hayyichi jedhee taan osoo tuffannu tuun osoo nu tuffattu jidduu kanatti as geenne malee hireen takka nu dabdee deemte jechuudha walumaa galaan. Ijoollee as keessa dhalattee fi ijoollee barumsa ganaa barattu malee ijoollee biyyarraa yookaan baaraan dhufte tuffachuutu yookaan arguu dhabutu asiin nu ga'e. Garuu akka Dhabdeen haga humna ofii dorrobdii jedha mammaayini. Walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota amma walumaa galaan wanni haasa'ullee harkaa babbadu jira jechuudha. Maaliif karoora kanaa kaarra isiniif qabadhee dhufeen kana jechuudha. Ka akka safaataatitti yookaan murteessee miti. Ka ammoo jecha har'a jedhee yookaan boru jiruu kiyya keessatti seenuu osoo hin ta'in jechuudha ka itti yaadee murteessee jechuudha. Kanaaf ammoo isinitti illee dheeressee haqa qophii keenya kan xumuraa waliin wajjin turtan galatoomaa horaa bulaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay.